Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqee tokkotti ni amanna. Ameen. Nageenyi fi araarsummaa haadha keenya qulqulleettii Durboo Maariyaamii wajjin haa baay'atu. Maatii Tawaahidoo baga ayyaana waggaan kabajamee oolu guyyaa du'aa ka'uu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniin ga'e. Ameen. Baga walumaanuu nuun ga'e. Ayyaanichi kan jaalalaa, kan tokkummaa, kan dhiifamaa, kan kabajaa, kan waa yaaddaan itti argattan, kan itti milkooftan, kan biyya keenyaaf nagaa, kan tokkummaa, kan bilisummaa nuuf haa ta'u. Ameen. Anis ayyaana sababeeffachuun walaloo gabaabduu qabadhee dhiyaadheera. Walaloo koo wajjin turtii gaarii. Maaltu adda na baasaa jaalala kee irraa? Samiirras yoo ta'e addunyaa kanarraa jaalala kee irraa wanta adda na baasu waa tokkollee hin jiru kan laphee koo raasu. Argachuu fi dhabuu, gaddaa fi gammachuu, qullaa ta'uu dhamoo, beela'uu fi dhoobachuu, nagaa dhabuu dhamoo yookiin dhukkubsachuu, taayitaa fi beekumsi wanti hundumtiyyuu jaalala kee irraa adda naan baasu eenyuyyuu. Bareedinni addunyaa, hawwiin biyya lafaa, qabeenyis yoo ta'e hundumtuu ni hafa. Ilaalcha sanyii moo ilaalcha siyaasaa, jaalala kee irraa maaltu adda na baasa? Hidhaa fi reebicha biyyarraa godaanuu, jetteeni nama gaafa na waraanu, sirraa adda bahuu hin dandeenye ani waanan booji'ameef jaalala keetini. Hundumtuu na jibbee yoo narraa baqate, lubbuu koo balleessuuf yoo natti dhaadate, maatii fi hiriyoonni koo yoo isaan na gananii, jaalala kee irraa adda nan baasanii. Waaqa ta'uu kan kee yoo isaan shakkanillee, ragaan baha malee si hin ganu yoomillee. Morma koo nan kenna albeedhaaf dabarsee, jiraachuu hin danda'u Gooftaa koo si dhiise. Du'a sodaachuudhaaf fannoo koo hamman kutu, jaalala keef jecha mormi koo haa citu. Yoon du'e maal qabaa osoon si waaqessu, dhiigni koo haa lola'u galaana haa booressu. Waa'ee waaqummaa kee wangeela caqasee, warra si hin beekneef jaalala kee labsee, lubbuun koo haa darbu si qofaaf waaqessee. Yoon jiraadhes ta'e yoon du'es kan keeti, abbaa koo waan taateef anis mucaa keeti. Sirraa adda hin ba'u ani kana booda, kan kee qofa ta'een jiraachuu barbaada. Warra foon ajjeesan hin sodaadhu ani, lubbuu koo ajjeesuun tasa hin danda'ani. Isa fooniif lubbuu ajjeesuu danda'u, isaafan bitamaa waaqa hundaa mo'u. Jedhee tan dubbadhaa sodaa tokko malee, jaalala kee irraa adda nan baasu eenyuyyuu.